Ashama kafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Yookoo Dooktar egaa barumsa kennuu isaatti fufee majira har'as egaa waa'ee dhibee uumamaan hir'ina qaamaa geessisanii irratti haasaa taasisna hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin ta'a. Dhibeewwan uumamaan hir'ina qaamaa geessisan keessaa dhibeen miila dacha'aa yookiin immoo micciiramaa isa tokkodha. Waa'ee kana irratti Dooktar Yohaannis ibsa qabatanii jiru. Mata dureen keenya waa'ee miila micciiramaa kan ilaallatu ta'a. Isaan dura garuu miilli micciiramaa maal akka ta'e, akkamiin akka dhufu, yaalli isaa maal akka ta'e, ijoollee irratti dhiibbaa akkamii akka fidu, maatiinis maal gochuu akka qabanii fi bu'aan turame yookaan yeroodhaan yaalamuu, yeroodhaan yaala dhabuu maal akka fidu wajjin ilaalla. Duraan dursinee persentii akka riipoortiin waldaan addunyaa beeksisutti persentii 50 kan ta'u hanqinni daa'iman irratti mul'atu dhalootaan kan dhufudha. Innis afaan Ingiliffaatiin congenital deformity jedhama. Akkuma jedhe persentii 50 kan qabatudha. Daa'iman irratti yeroo baay'ee mul'ata. Inni kun immoo dhibeen kun yeroo baay'ee kan mul'atu biyyoota galiin isaanii baay'ee xiqqaa ta'an, biyyoota guddachaa jiran kanneen akka Afrikaa, Laatiin Ameerikaa fi kibba Eeshiyaatti baay'inaan kan mul'atudha. Congenital deformity yookaan hanqinni qaamaa dhalootaan dhufu sababoota baay'eetu jiraata jedhamee karaa saayinsiitiin taa'ee jira. Isaan keessaa inni tokko karaa sanyiitiin yookaan genetics kan wal qabate yoo ta'u, inni biraa immoo environmental factor yookaan naannoodhaan kan wal qabatedha. Inni genetiksiin jedhamu kun qaama sanyiidhaan karaa abbaa yookaan karaa haadhatiin gara ijoolleetti kan darbu yommuu ta'u, sababiin baay'eensaa akka jiru saayinsii lafa ni kaa'a. Harki caalu garuu maal akka ta'e hin beekamu. Inni taan immoo environmental factor kan jedhamudha. Environmental factor kun waa baay'ee qabata. Naannoo keessatti wanta radiationiidhaaf cararraa humna qaban akka amma sodaatamaa jiru nuclear poweriidhaan fa'aa kan wal qabatu fa'aa kaasee ta'ee qorichoota adda addaa fudhachuudhaan kan dhufu fa'aa ta'a. Miilli jal'ataan akka biyya keenyatti gara 4,000 kan ta'an ijoolleetti waggaa waggaatti rakkoo kanaan dhalatan jedha. Riipoortii kun kan Hope Works kan jedhu kan gabaasan yoo ta'u, inni kun gara nama 1,000tti yoo fudhanne immoo namni tokko hanga 2 akka ta'u ijoollee 1,000 keessaa rakkoo kanaan dhalata jechuudha. Rakkoo kun yeroo baay'ee miilli isaanii jal'atee haa dhalatan malee miila jal'atuu qofatti nafu. Rakkoowwan wal qabatee wajjin dhufu jira. Rakkoowwan sun keessaa inni guddaan lafee dugdaa keessa kan jiru spinal cord deformity yookaan spinal cord disorder kan jedhamuun wal qabachuu danda'a. Egaa haga ammaatti kan haasa'aa jirru congenital disorder yookaan hanqina qaamaa dhalootaan dhufudha. Inni biraa immoo congenital DDH kan jedhamu afaan Ingiliffaatiin yookaan immoo lafeen luqqeettuu yennaa iddoo uumamaan jiru ennaa gadhiisee bahu yookaan ennaa ba'u yookaan buqqa'u kan jedhamu kan buqqa'u lafee luqqeettuu jechuu ni dandeenya afaan Oromootiin mul'achuu danda'a. Inni kunis akkuma duratti jedhee akkuma hanqina qaamaan dhalootaan dhufanii kanneen kaanii dhalootaan yookaan genetiksiidhaan wal qabatee kan dhufu yookaan immoo environmental factor yookaan daa'imni garaa keessa naa teessu haala teessumni isee gaarii yoo ta'u baate luqqeettuun keessaa buqqa'uu danda'a. Inni kun yeroo baay'ee hospitaalatti daa'imman yoo dhalatan ta'e ogeessi fayyaa
qaama isaanii laaluudhaan luqqeettuu isaanii sakatta'uudhaan kan beekamu yoo ta'u, yeroo baay'ee garuu namootiin dhukkuba kana yookaan luqqeettuun buqqa'uusaa beekuu danda'an kan haala salphaan beekuu danda'an ogeessi fayyaa akkasii biyya keenyatti kan barate hin jiru. Garuu maatiin waggaa tokko booddee innaa ijoolleen deemuu qabdu miilli isaanii wal qixxee waan hin taaneef innaa san baruu danda'an. Namoonni maatiin ijoollee isaanii immoo sirriitti ilaalan innaa wayyaa fincaanii geeddaraniif yookaan daayiparii innaa geeddaraniif miilli yookaan luqqeettuun inni iddoo gadhiise yookaan inni buqqa'e suni akka salphaan diriiruu yookaan akka salphaan sochoosuun hin danda'amu akka fayyaa sanitti jechuudha. Yeroo baay'ee miila lachuu yookaan luqqeettuu lachuu waan miidhuu danda'uufiyyuu namootiin fayyaa waan jirutti fakkaachuu danda'a keessattuu haadholee. Garuu yoo sirriitti kan hin sochoone yoo ta'e maatiin iyyuu ilaalee gara ogeessa fayyaa akka fidu yoo ta'e laaboraatooriiwwan adda addaa wanti ilaalama jiranii raajiis ka'uu ni danda'ama. Isaanis beekuu ni danda'ama jechuudha. Dhibeen miila dacha'aa yookiin micciiramaa abaarsaan dhufaa? Cubbuu maatiitti laata? Ijoolleen hir'ina qaamatiin dhalatan yeroo baay'ee hawaasni keenya akka abaarsatti yookaan immoo cubbuu maatiin isaanii hojjetan duriin wal qabatee wanti itti dhufe fakkaata. Inni kun garuu waan dhugaarraa fagaatedha. Maatiin kamiyyuu namni kamiyyuu hanqina qaamaa wajjin dhalachuu ni danda'a. Akkuma duratti jedhe hanqina qaamaa kan fidan environmental factory eega dhalatanii booddee kan ta'u yookaan immoo akkuma garaa keessa jiranitti kan isaan mudatu yoo ta'u, inni biraa immoo kan sanyiidhaan darbu ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu maatiin ijoollee hir'ina qaamaa qaban saalfachuu hin qaban. Ijoollee isaaniitis immoo gara mana yaalaatti yookaan gara buufata fayyaa geessanii to'ii tajaajila argachuu qaban akka argatan gargaaruu qaban. Sababbiin isaa ijoolleen hir'ina qaamaa wajjin dhalatan yeroo baay'ee maatiin isaanii waan saalfataniif ijoollee isaanii akkuma ijoollee kaanitti mana barumsaa hin geessan. Ijoollee kaan wajjiniin taphatanii xiinsammuun isaanii guddatee to'ee hawaasa wajjiniin wal qunnamtii gaarii qabaatanii hin guddatan. Of jibbuudhaan mallattoo gadaantummaan itti dhaga'amuun akkasiin saayikooloojii akkasiitiin guddatu. Yookaan immoo yoo guddatan iyyuu umuriin isaanii utuu nama of hin beekin warri kaan iyyuu du'anii to'ee maatiif gadda fiduu danda'u. Kanaafiyyuu uummanni keenya maatiin keenyas daa'ima hir'ina qaamaa yoo qabaatan ammas irra deebi'ee kan isin hubachiisuu barbaasu cubbuu miti yookaan dheekkamsa rabbii miti. Nama kamiyyuu miidhachuu danda'a. Kanaafiyyuu ijoollee keenya gara buufata fayyaatti finnee to'ee gargaarsa barbaachisaa ta'e argachuu qabu jedheen yaada. Dhibee miila dacha'aa yeroo jennu maatiin akkamittiin beekuu danda'a? Mallattoon isaa maal fakkaata? Akkamittiin hubachuu dandeenya kan jedhuuf immoo egaa kun doktariin ammas akkasuma jedhaniiru. Miila micciiramaa akkamiin beekuu dandeenya yoo jettan miila micciiramaa baruuf mirmaraa adda ta'e hin barbaachisu. Akkamiin beekamuu danda'a? Ijoolleen akkuma dhalatteen miilli isaanii inni fuulduraa gara keessatti ka jal'atu fi qubni abbudduu isaanii yookaan qubni guddaa isaanii baay'ee gabaabaa ta'ee mul'ata. Kanaafiyyuu miila lachuu parsantii 50 ka ta'u miila lachuu mudachuu danda'a yookaan immoo miila tokko duwwaa ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu miilli isaanii gara keessaa jal'atee qubni abbudduu kan gabaabbatuu fi koomeen isaanii gara gubbaatti yookaan ol jal'atee kanaaf yoo ta'e akkasiin baramuu danda'a. Dr. Yohaannis egaa dhibeen kun yaalamuu ni danda'a jedhaniiru. Dhibeen kun kan yaalamu umurii meeqaa hanga meeqaatti yoo ta'edha? Yeroo kamimmoo daa'ima keenya geessuu qabna? Akkasuma immoo eessatti yaaluu dandeenya? Akkasuma illee immoo maatiin harka qalleeyyii ta'anii daa'imman isaanii akkamittiin yaalchisuu danda'u? Qaaliidhaa laata? Miilli micciiramaa akkuma dhalataniin haati
yookaan abbaan namni kamiyyuu laalee baruu danda'a. Kanaafiyyuu wanta adda ta'e raajii yookaan altiraasaawundii yookaan mirmaraa waan nama barbaachisu miti. Akkasiin iyyuu ijaan laalanii dhibeensaa baramuu danda'a jechuudha. Dhibeensaa yoo barame immoo malli yaalli isaa baay'ee salphaadha. Yaalli isaas biyya keenya Itoophiyaa keessatti Hope Walk kan jedhamu dhaabbata miti mootummaa hospitaalota naannoowwan Itoophiyaa bakka garaagaraa keessatti argaman waliin ta'uun yaala kana ni kenna. Yaalli kun kaffaltiidhaan ala. Maatiin gara hospitaalota naannoo isaanitti dhiyaatan kallattiiwwan kamiiniyyuu fakkeenyaaf gara lixaa yoo ilaalle hospitaala Jimmaa, gara Mattu yoo deemne immoo hospitaala Kaarl, gara Wallaggaa yoo deemne immoo Naqqamteetti illee tajaajila kan argachuu danda'an. Warri kaanitis warra gara giddu galeessa Oromiyaa argaman gara Finfinnee Kiir Hospitaal yoo dhufan tajaajila kana bilisa argachuu danda'an. Gara Arsiis yoo deemne Asallaa Riifaraa Hospitaal achitti tajaajila kana kennamuu danda'a. Gara baha Oromiyaatti immoo Dirreedawaa fi Haramayaa, Dirreedawaa Riifaraa Hospitaal fi Haramayaa Hospitaalittis tajaajila kun ni kennama. Kanaafuu harka caaluun Walisoottis ni kennama. Walisoo St. Luke Hospital, Ambo Universitytis ni kennama. Gara Shawaa Kaabaas yoo dhufne Salaalee Comprehensive Hospital kan jedhamutti ni kennama. Oromiyaan alattis uummattoota kibbaa naannoo Amaaraa, naannoo Tigraay fi Hawaasa yookaan naannoo Sidaamattis tajaajilli kun ni kennama. Yaalli kun akkuma duratti jedhe yaala bilisaan kennamudha. Yaalli kun garuu bu'aa gaarii kan argamu ijoollee yeroo xiqqoo dhalatanii yoo xiqqaate akkuma dhalatanii torbee keessatti yookaan ji'a keessatti yoo xiqqaate ji'a ja'a keessatti gaditti yoo tajaajila kana argatan carraan fayyuu isaanii baay'ee bal'aadha. Akkuma duratti jedhe miilli micciiramaa opereeshinii malee yaalama. Opereeshinii yoo barbaachise illee opereeshinii baay'ee xiqqoo maayinor sarjarii kan jedhamu barbaachisuu danda'a. Inni kun immoo ijoolleen ciistee waan yaalamu miti. Kanaafiyyuu baaseen maatirraa eegamu baay'ee guddaa miti. Gatii tiraanspoorteeshinii kan kaffalanii hospitaala isaanitti dhiyaatu yoo dhaqan ta'e kan barbaachisu jeessoodha yookaan POP kan jedhamu gypsum jedhama. Isaan ogeessi fayyaa teeknika hordofuu qabu jira. Teeknika saniin torbeedhaan jijjiirati torbee 5 haga torbee 6 keessatti yookaan immoo yoo atattamaan illee ijoolleen tokko dafanii ta'ee miilli isaanii kan sirreeffamuuf yoo ta'e haga ji'a tokko keessatti illee miilli isaanii sirreeffamuu danda'a. Innaa yaala kan argatan hospitaala ciisuun hin barbaachisu. Yeroo baay'ee micciiramaa kun ijoollee ta'anis namoota guddaa yookaan ijoollee waggaan isaanii 10 gadi ta'e yookaan 20 gadi ta'e kan uummata keessa jiran rakkoo kanaan wal qabatee haalli deemsi isaanii yookaan immoo jiruun isaanii kan miidhamaa jiru jiraachuu danda'a. Isaaniif illee yaalamuu danda'a. Yaalli argamuu danda'a. Yaalli isaanii argamu garuu akka ijoollee ishee bichuu yookaan ishee daa'immanii opereeshinii malee yaalamu tun ta'een opereeshinii barbaachisuu danda'a isaaniif jechuudha. Opereeshiniin kun garuu kan ta'u micciiramuun miilli isaanii hagam micciirame yookaan badaa micciiramee jira moo yookaan immoo xiqqoo micciiramee jira kan jedhu yookaan severity kan jedhamu jira. Akka severity isaatti yaalli isaa waan salphaadha haga guddaatti deemuu danda'a jechuudha. Opereeshinii xiqqoorraa yookaan midfoot osteotomii kan jedhamu jira. Isarraa kaasee haga sibiila yookaan sibiila alaa karaa gara Elizaarof kan jedhamu jira. Yaala akkasii haga barbaachisutti illee deemuu danda'a. Kanaafiyyuu daa'imman bicuu ta'uu baatanis ijoolleen waggaa 12 10
ammallee uummata keessa jiran dhufanii to'ee gara hospitaala Kiyooritti yaala kan argachuu danda'u. Kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa har'aaf qabannee jiru kana fakkaata. Torban immoo sagantaa biraa nama wal arginutti nagaan tura. Har'aaf qabannee kan isiniif dhiyaannee Dr. Yohaannis waliin taane jechuudha. Kana fakkaata ture. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin waan turtaniif guddaa isin galateeffanna. Egaa gaaffii yaada yoo qabaattan immoo akkasumallee qeeqa yoo qabaattan karaa koomentii nuu kaa'uu dandeessu. Viidiyoo kana immoo laayikii, sheerii, koomentii gochuudhaan immoo akkasumallee yaada keessan nu biraan gahuudhaan nu waliin ta'uu dandeessu, nu jajjabeessuu dandeessu isiniin jenna. Gaaffii waa'ee fayyaa irratti qabdan kamiif immoo 7024 irratti bilbiluudhaan nu gaafachuu dandeessu. Egaa gara keenya dhuftanis yaalamuu kan barbaaddan gara giddugala yaala addaa haadholiif daa'immanii yoo koo dhuftanii yaalamuu dandeessu isiniin jenna. Galatoomaa.